Hai, akkam jirtu nagaa jirtu nagaa kooti galata waaqayyoo baga nagaa taatanii yaarat viidiyoo haaraadhaan dhufeen jira. Akka jaallattan isaa abdiin qaba. Akkam akkan jiru argaa jirta miti. Reefuun hirriibaa ka'a isin jedhe koomentii keessaan laallaan isinii deebisuun barbaada jechuudha. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kanaa kan dhufte sabskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Akkasumas mallattoo bilbilaa gad tuquudha. Yeroo hundumaa viidiyoon kun hatattamaan akka isin bira ga'u godha. Asiin jechuun barbaade ijoollee baay'een warri wanni namni haasa'u barbaade ijoollee hedduun jechuudha warri haaraa taatanii intinni kiyya jalatti maanni maqaansaa koomentii jalatti sabskiraayibii na godhaa jettanii barreessitanii kun immoo aanaaf koomentiin ispaamina jalaa ta'a jechuudha. Hundumti keessanuu ni beektanii warri yuutuubii banattanii jirtan jechuudha. Koomentiin akkamii ispaamii akka ta'uun beektu waan ta'eef anonamiidha waan ta'eef koomentii ispaamii ta'e hin barreessina. Oolreedii yuutuubiin hin beeka wanna sin haasa'a jirtan jechuudha. Hiikaasa inna kanaafiyyuu sabskiraayibii isa jedhu san yookiin maatitti jijjiiraa yookiin immoo illee isin hin jedheen ture yeroo baay'ee isinitti dubbadheen ture haala kamiitiin akka isin sabskiraayibii wal godhuu dandeenyu karaa salphaadhaan jechuudha. Garuu ofii kiyyaa of argaa hin jiru aduu keessa hin jira waan ta'eef jechuudha. Caama ganamaa keessa hin jira akka isinitti mul'atu garuu abdiin qaba. Na koomentii baay'ee ispaamii ta'e naaf barreessitan baay'een keessan nan beekana miidhuudhaaf miti garuu koomentiin keessan ispaamii na jalaa ta'e balleessuudhaaf illee baay'ee rakkachaa jira jechuudha. Baay'ee narraa kan ka'e yeroo tokko isinitti himeen ture warri yuutuubii haaraa qabdan sabskiraayibii warri barbaadan sa'aatii waliif wantinni jenne sa'aatii waliin dubbanne isaanitti akka sabskiraayibii wal goonu mnaamina isiniin jedheen ture. Sa'aatii namni tokko taraa taraadhaan gruuppii uummannee gruuppii saniin immoo liivii seennee liivii irratti sabskiraayibii wal gochuudhaaf jechuudha. Akkasitti isinitti dubbadheen ture garuu amma immoo isin caal jettaniitu maan yaa'u sabskiraayibii na godhaa maatii naaf ta'a baay'een keessan even maatii naaf ta'a jecha jedhu kanaayyuu yuutuubiin adda baasee hin beeka waan ta'eef koomentii keessan ispaamidha jechuudha akkuma jiruun. Na ta'u tokko fa'aa isinis ispaamii eega ta'e booddee nama jalaa hin dhokataa natti mul'ata garuu namoota jalaa hin dhokataa koomentii keessan ispaamii eega ta'e booddee jechuudha hin dhokata namni isin dubbisuu danda'u koomentii sana argeetu. Kanaafuu isinis itti fayyadamtan jechuudha koomentii ispaamii ta'e yoo barreessitan ammas immoo wanti namni isin jechuu barbaadu gabaabumatti alaa duraan isin jedhe nama fakkeenyaaf. Sa'aatii ijoollee baay'een ijoollee biyya arabaa jirtaniidha kan wantinni barbaadan jechuudha. Yuutuubi banattaniitoo qabdan soo yuutuubi keessan san guddisuudhaaf liivii irratti tokkoffaa warri amma viidiyoo kana argitan cal jedhaatoo telegiraamiidhaan warri seenuu barbaadan nan barbaada jechuudha koomentii barreessa. Bakka waan biraatii miti nan barbaada gruuppii seenuu nan barbaada jedhaati barreessa. Sana booddee gruuppii kireeti isinii godha telegiraam irratti jechuudha gruuppii kireeti godhee sana booddee isan hundumaa itti galcha warra yuutuubii qaban jechuudha. Akkasumas immoo warra nama yuutuubii hin qabne ta'aniitoo ijoollee yuutuubii qaban deeggaruu barbaadan achi keessatti addi godhee. Yeroo nuyi viidiyoo gadhiisnu namoonni gruuppii keessa jira sun liivii keenya irratti argamanii akka isaan nu jajjabeessan jechuudha. Kanaafiyyuu hundumti keessanuu gruuppii galuu nan barbaada jechuudhaan koomentii akkasii jiru naaf barreessa. Ani immoo akkuma isiniin jedhe gruuppii uumee gruuppii san irratti sana booddee taraa taraadhaan jechuudha warri sa'aatii keessan hin mijeeffattan isin hundumti keessanuu ana sa'aatii kana natti tola fakkeenyaaf anatti liivii seenuu natti hin tolu taanaan silkii kiyya garuu sa'aatii isin seentanitti liivii keessan irratti banaa godhuudhaan jechuudha liivii keessan irratti argamee koomentii tokko tokko darbee koomentii adda addaas niifan barreessaa jechuudha haala saniin. Duraanis haala sanii wal guddisaa dhufnee duraanis haala sanii viidiyoo garaagaraa hojjechaa ture sababii ta'eef jechaadha. Na
kanaadha wanti namni isiniin jechuu barbaadu gabaabumatti. Sanarraa kanaaf immoo ani isinitti himeen jira baay'een keessan jechuudhaan ni beektu. Durumaayyuu tokkoffaa warri akka chaayinaaliin keenya hin guddanne barbaadu. Namoota chaayinaaliin isaanii chaayinaalii keenya irra beekamaa ta'e akkasumas immoo xiqqoo beekamtii xiqqoo ishee argatan akka nuyi isaan bira geenyu hin barbaadan. Maaliif beekumsi keenya nu jalaa yaa'u namni wanna baay'ee yoo laale akkam ta'a beektani akka sammuu isaaniif itti baay'ee malee namni tokko amma fakkeenyaaf warri ana hordofan tokko jechuudha. Boruu ani haaluma saniin itti feera taanan haaluma nama irra jiru kanatti itti fufeera taanan sababi isaan ana dhiisanii yoo gara biraa deemanii nama biraa hordofaniif hin qaban garuu akkamittidha. Waanuma barbaadan haasa'anii waan taane godhanii liif irrattis viidiyoo irrattis waan taane hojjetaniiti kastamarii isaanii yookaan immoo wantin isaanii ofirraa balleessan takkaataa isaanii ofirraa balleessan jechuudha. So kanarratti yoo takkaataa isaanii jalaa qannasu sammaan isaaniitti fakkaata. Sababii nuti sabiskiraayibii godhamneef yookiin immoo viiyuun isaanii jalaa qannasetti fakkaata jechuudha. Kanaaf iyyuu wanti isin beekuu qabdan namoonni warri chaayinaalii gurguddaa qabu hundumti keessaan inni beekaa warri chaayinaalii xiqqaa ta'e chaayinaaliin keessaan jechuudha. Tokkoffaa sabiskiraayibii bu'aa tokko iyyuu akka isin hin qabne isinitti himuu barbaada. Ani fakkeenyaaf 13,000 fi 200,000 wayii hin qaba jechuudha. 290,000 akkas hin qaba sabiskiraayibii. Kaazaa san keessatti jechuudha. San keessatti viiyuun kiyya garuu 1,000 iyyuu hin godhu. 1,000 miti 200, 100, 50, 60 viiyuu akkasiiti jechuudha kan ani qabu. So kanaaf iyyuu maal jechuudha gabaabumatti wanti baay'isee nu barbaachisu viiyuudha malee sabiskiraayibii miti jechuudha. Sabiskiraayibii 1,000 bulan hin tacananaqina sabiskiraayibii dabalachuudhaaf. Kanaaf iyyuu dhiifamuu naa godhaa aduu keessan jira waan ta'eef wanni ani fuula kiyyayyuu hin qalle dhugaas niin jedha. Yeroo baay'ee viidiyoo waggaan hojjedhe pirootokolii kiyyayyii akkas tacananaqe minaamin anatti hin tolu. Kanaaf iyyuu dhiifamuu naa godhaas niin jechuu barbaada. Naa akkasis niin jedha gabaabumatti warri chaayinaalii xixiqqaa qabdan warra chaayinaalii gurguddaa qaban nama lakkatu warri chaayinaalii xixiqqaa qabdan. Aanii gurupii seenuu nan barbaada jechuudha. Naa barreessa aanimmoo wantinni isin godha addi isin godheetu gurupii keessatti addi isin godhe walii wajjiniin wal jajjabeessinee liibii waliit irratti argamnee sheer walii gochuudhaan koomentii walii barreessuudhaan wal guddisna isiniin jechuu barbaada. Yaanni fi yaada kana fakkaata turtii gaarii isinan jaalladha. Baay'ee baay'ee.